akka seente sheer godhi diqaalaa fiti. Sheer godhi tan dhufe diqaalota naa fiti. Aallaqe. Namni gurguddaan na jalaa baya. Warroonni gurguddaan warri haasuun kiristaanonni na jalaa baya. Safuu maali naan hin jedhin hadha. Diqaalota qofa fiti. Hadhas borus hin dubbanna. Namni jawaariin jibbu Oromoo miti. Namni jawaariin jibbu Oromoo miti. Hadhas borus irra deebi'ee dubbadha. Seenaa diqaalota isinii hima. Seenaa diqaalota isinii hima seena. Seenaa diqaalota hin kolfuullee yoo barbaaddan seena. Seenaa diqaalota isinii hima. Jawaar Mahammad diqaalaa jedhee haa jedhu. Hadhallee boru diqaalaa isinii jenna. Dhibba kana aman. Namni jawaariin jibbu diqaala. Namni jawaariin jibbu diqaala. Jawaar haati isaa haadha Shawaa Salaalee Oromoo Tuulamaati. Jawaar bakki inni itti dhalate godina Arsii Bahaa Dhummuuqaa bakka jedhamutti abbaan isaa Muhammad Siraaj jedhama. Akaakayyuun Jawaar Mahammad Oromoo qulqulluu Jawaar Mahammad diqaalota hadhallee borullee likki jara ittiin gassin garagalchee nassin garagalche seenaa diqaalaa immoo anatu isinitti dhibba Jawaar eessatti dhalate waan jette Jawaar ammallee diqaalaan nuun taatu ka baga jedhe Jawaar dibbin jedhe baga jedhe diqaalonni biyyaan bulchitu diqaalaan biyyaaf hin taatu diqaalaan nuuf hin taatu baga jedhe baga isin iyyisiise ammallee irra deebinee diqaalaa isin hin jenne jecha seenaamee waan gudii isinitti hima Oromoo tiyya seenaa diqaalaa kutaa kamiyyuu haa himattu naannoo kamiyyuu haa himattu diqaalaan Jawaariin jibbituu fi diqaalaan sabboonota Oromoo jibbitu akkamitti akka dhalatte eessarraa akka dhalatte seenaan maali akka ta'e himi innaattaachuutti bada hadha safuu maalillee naan hin jedhina gubadhee seenee jira coggaaraan naqee seenee jira safuu hin jedhin innaattaachuun libdaa diqaalota isinitti malikkii keessan እናትት በዳ በሽንኮራ ገዳ አባት ሞኝ ነው ጡት ኢላስ በዳ ዲቃላን ኦሮሞ ጅብቱ ፊት ዲቃላን ሰቦነት ኦሮሞ ጅብት ዲቃላን ሐምዛ ቦረና ቀይ ዲቃላን ጀዋር መሐመድ አባ ኢሳኑ ፋሂን ኡሜ ኢኑ ዲቃላ ጅዳ ሃዳሳ ማን ያባላ ገር የመኒዳ ማሊ እናት ልብዳ አባን ጀዋር መሐመድ ሲራጅ ጀደም አካከዩን ጀዋር መሐመድ መቃን ኢሳ ሲራጅ akaakayyuun Jawaar Mahammad godina Arsii Bahaa Harargee lixaatiin waldaan geessitu naannoo Dhummuuqaa jedhamutti dhalatee guddate Jawaar Mahammad haati isaa gullallee uummata Shawaa Tuulamaati Hayila Sillaaseen achi buqqisee gara Arsii dhufuudhaan abbaa Jawaar Mahammadii wal fuudhanii kiristaana turtee islaama taatee Jawaar Mahammad Dhummuuqa dhalate asallatti Dhummuuqaa keessa barate asallatti illee barate qormaata biyyoolessaa hadaamatti fudhate እናት በዳ ዲቃላ ገንቱ ሀቱ ባያ namni guddaa safuu maannaan jedhina jala deemte እናታችሁን ልብዳ ዲክሊክ keessanitti ba kalbe osoo sin arge ilkaanis nyaadha gantu hattu dhuufuu Jawaar Mahammad ingeetu waan Jawaar kan takkatti hojjete wakkatti umroo guutuu hojjechuu hindeettu diqaalaan seenaa nu balleessu biyya nu balleessu nu keessa deemti abbaan Jawaar Muhammad akaakayyuun isaa Siraaj jedhama Siraaj maal hojjetaa ture yoo jette dargaggoota waliin qabee safuu duudhaa Oromoo aadaa barsiisaa ture abbaan Jawaar Mahammad jechuudha haati Salaalee warra Tuulamaati abbaan warra Sikkoo Mandoot Arsii Bahaa Dhummuuqaa Harargee lixaatii waldaan keessa dhalate Oromoo qulqulluu waan ta'eef Oromoo yaada jechuudha diqaalaan akka Ashaagiree akka Doftor Abiyyi hattuu fi gantuun asirra ooltu jin isaa maaloo isin hin jedhe ilmaan abbaa malee dhalate jaran waa isiniif hima dhageettanii waa isin garsiisaa qoy diqaalonni tun akkaataa ajaritti dhalatte seenaa isaanii bal'inaa isinii dubbisa namarraallee dhalanne diqaalaa jechuun diqaalaan hayyuu Oromoo jibbituu fi diqaalaan Oromoo jibbitu tun ganamaa galgala sooshaal miidiyaa irra baattee yuutuun akkamitti dhalatte beektanii akkaataa isinitti dhalatte isinitti maa sheer godhinaa fidi qoy fakkeenya wayii isin mul'isa surree kana laala
شير قولي كذا في شير قولي diqaalota naaf fidinaa tun libdaana likki isinitti manaa tubbadaa gurbattii wanni tokko fa'aa jirti maa waliin qunnamnaa يا من الكلب سفو من آمن يلم أسر رجولي نجلا أبي وبرباد أنا تتبدا قربتي أسدرات سن ما أولي نجر إنه كيرو قمات إنها تلبدانا على تكنيتي فيسبوكا بر حاسو ما يهم بيو سجمر diqaala bakka nama qoon aslan namni musliima ta'ellee namni oromoo qulqulluu ta'ellee jawaariin ijattiin qeequun qabu ijattiin arrabsu qabu ijattiin tuffatuun qabu jawaar eenyu jechuu dandeetta jawaar eenyu oli jechuu dandeetta eenyu iyyuu oli jawaar maaliif jennaan hadhas borus ammas wanni inni hojjetaa hojii boonsaadha hojii jaalatamaadha hojii filatamaadha hojii ummanni oromoo guutuu jaalate hojii muslimoonni guutuun jaalatte jechuudha kanaafuu kana dhibbatti liqimsi namni jawaariin jibbuu fi namni jawaariin arrabsuu fi qeequ diqaalaa dhalle namni sabboonata oromoo arrabsullee diqaalaadha diqaalaa iyyuu kami diqaalaa kolfaa wayi tokkoffaa na jaaladhu na jibbi diqaalaan tokko arsii keessa illee jira darbee takka lama harargee keessa illee jira ka itti baay'atu immoo godina aanaa jimma keessatti baay'atte diqaalaan ka itti baay'atu immoo jimma keessatti baay'atte diqaalaan kun akkamitti dhalatte diqaalaan seenaa namaa balleessituun diqaalaan sabboona oromoo jibbitu kun akkamitti dhalatte surreetti yetan evade adaanamni akkasitti illee adaanama akkasitti dhalateen nu galaafataa jira tu alayka yaa tu na'latullahi alayka diqaala እናት ትበዳ diqaalaan jawaariin jibbitu surreetan alaala waa isinitti himu deemaa jira wallaahi billahi sheer godhi diqaalaan hafite diqaalaan parsantii 100 keessaa harki 75 jimma keessa jirti diqqoon takka lama darbitee harargee keessa illee jirti darbitee arsii keessa illee jirti wallagga keessa illee jirti garuu ka itti baay'attu diqaalaan jimma keessatti baay'atte diqaalaan jimma keessaa akkamitti dhalattee atta Dr. Abiy Shagree irraa qabi seenaa Shagree illee siif himuu deema dhibbatti fudhadhu namni musliima ta'ee fi namni oromoo qulqulluu ta'e jawaariin ijattiin qeequun qabu hin saalfataa ijattiin qeequun qabu ijattiin dubbatuun hin qabu ijattiin arrabsuun hin qabu hin saalfata jawaar Muhammad immoo warri abbaa isaa gaafattan abbaan isaa Muhammad Siraaj abbaan jawaar akaakayyuun isaa Siraajiin kun maal hojjete hojjette ijoollee dargaggeeyyii walitti qabee sabboonummaa oromummaa aadaa waan akkasii barsiisaa ture jawaar dhummuu qadhalate isin hin jenne seenaa isaa dhageettanii beekaa kijibdan abashoota waliin abbaan isaa yamanii waan abashaan fakkeessite haasoyta asirra haasoyta yaa diqaalaa sooshaal miidiyaa immoo anatu sii qoricha anatu sii deebisa jechuudha warra koomentiitiif immoo daabboon qaba hadhaan baashaallee hin qabu hattuu fi diqaalaa hambaashaan sobanii garaan sobanii hambaashaallee hin qaba hambaashaallee fidee fi dhufa qoy hambaashaallee akka nan arrabsineef hambaashaallee fidee fi dhufa seenaa isaanii illee itti himna akka nun arrabsineef hambaashaan illee hin jire diqaala kunoo hambaashaallee qaba afaan keessan dabadhaa seenaa diqaalaa dhageeffadhaa seenaa diqaalaa isinii dubbisa seenaa diqaalaa hambaashaan illee hin jira kunoo hin dubbatina isin hambaashama kana laala nun arrabsina hambaashama kana laala diqaalaa hayyee seenaa diqaalaatti haa dubbisu tokkoffaa diqaalota jimmaarraa eegala diqaalaan jimma keessatti dhalatte ka hayyuu oromootiif sabboona oromoo jibbitu xiinxallaa siyaasaa ka addunyaan harka dhoyteef ka oromoon jaalatte ka musliimni hundinuu jaalate ka qabsoo oromoo tana jalqabarraa qabee hamma dhubaatti osoo abdii hin muratin dhadhabee beelee dheebadhe sun jedhin haqadhaatti ittiin deemaa jiru jawaar muhammadin jibbitu diqaalaa walii lama beekaa bakka sanatti akka hin dogon godhe bakka sana qabxii qabadhaa diqaalaa walii lama sheer godhi duniyaa waliin gahe diqaalaa walii lama diqaalaan kan nikaa malee dhalate tokko diqaalaa nikaa malee osoo haadhaaf abbaan nikaa gootee hin kenniniif cadhiseetuma haqeerii jalatti yookaan muka jalatti haadha itti qabsiisanii diqaalaa qabatee dhalate abbaa isaa haadha malee namni hin beeku sun abbaa qaba diqaalaa kaanitti asinii deebina naannoo jimmaa keessatti diqaalonni waan garasi baay'atuuf dhiifama naa godha baay'isa'u maa waan argaa jirruumi innaa taafarti bilaa waan argaa jirruumi yamnal kalb waan argaa jirruumi qoshaasha
waan argaa jirru mijateena waan social media kanarratti daawwataa jirru waan gorsinee dadhabnee waan ittimnee dadhabnee diqaalaan jimma keessa baatti jimma keessatti manni fincaanii jiru hammaamni yookiin manni fincaanii itti fincaanii jiru gaaratu jira bunatu jira buna kana keessa namuu gaara kanarra ba'ee example hudduu banii albaa example hudduu isaanii akkan agartee jalli albanii albaan shintibeetiin hin jiru example hudduu isaanii akkan agarta yoo jirri muka rabbaanii albaan dhiirri jimaa mirqaanii jimaa qamee dhufa jimaa qamee dhufa jimaa qamaanii mirqaanii itti dhufan buna guurtii diqaalonni buna guurtee dhagaa gubbaa teettee albaate example boolli jiru akkanatti example dhagaa rabaatee lan face to face achirratti fincaanii fonni gadhiifte akkasitti dhalaan isaanii illee achi bayanii akkaataa diqaalonni itti baay'atte isiniif himuu deemaa jira seenaa qoradhe kun diqaalonni akkaataa itti baay'atte example dhalaan tun bakka dhiirri itti fincaa'e san bakka dhiirri ispaarmii kormaa itti dhangalaase bakka dhiirri jimaa mirqaanee ispaarmii kormaa itti dhangalaase san isiin illee dhayxee achirra teettee akka tasaa fincaan gadhiifti laal diqaalaa walii lama isiniin jennee bara hin ba'atte diqaalaan hayyoota diqqeessitu hin ba'atte diqaalaan jawaariin jibbitu jawaariin sitti maa namni hadhallee burullee jibbu diqaala isiniin jedhee jira sii himaa dhagaye diqaalaan bakka hundaa jirti isiniin jedhee jira diqaalaan jimma keessatti akka baay'attummaa isin hunduu ragaa naaf taatan ani kijibu kaa wallaahi billaahi diqaalaan jimma keessatti baay'atti diqaalaan parsantii dhibba keessaa 75 jimma keessatti baay'atti social media irratti argaa jirra qajeelaan argaa jirra ganamaa galgalaan argaa jirra tokkoffaa diqaalaa yoo gorsan fudhattu kaa mataa jabaatti gorsa namaan fudhattu yoo arrabsitullee arraban beektu diqaalaan kun akkamiin baa'achuu dandeettee akkamiin dhalachuu dandeettee eessarraa dhuftee jedhee qorannoo itti geggeessee halkan dheengaddaa argadhe jechuudha godina jimmaa keessatti gaaratu baay'ataa bunniintu baay'ataa buna kana gubbaa wayita guuran shintibeetii yookiin hin qotatan zabana dhiyoo kana shintibeetii qotanii muka lamarra kaayanii example daarettii boolla argaa gubbaatti gadhiisan example boolla an agarta example hudduu isaanii banaa akkan agarta hudduu warra gubbaa gadal ba'uun hudduu jala example akkanatti agarta achi gadal ba'an jechuudha deemanii buna guuranii akkanuma gaara keessa godhanii dhiirillee jimaa kana qabee achitti fincaa'ee akkuma ta'e deemee hin fincaa'u bakkuma sanitti wayita fincaa'u kana mirqaanee wayita dhufe ispaarmiin irraa dhangala bakka itti fincaa'u sanitti dhalaan illee dhayxee achirra teettee waan hin beekneef dhayxee fincooyti ispaarmiin kormaan dhiirarraa achitti gajjige sun waan hin du'iniif dhalaan achirraa qabatti tokkoffaa tasa surree dhiiraa godhachuun achirraa qabatti abbaa feete gaafa saayinsii feete gaafa abbaa feete qoradhu dhalaan surreerraa hin ulfooti dhalaan surreerraa hin qabatti dhalaan bakka dhiiritti fincaa'irraa hin qabatti diqaalaan kun abbaa malee dhalatee jechuudha diqaalaan kun wal qunnamtii namaatiin illee hin dhalanne jechuudha diqaalaa surreerraa ulfaa'e diqaalaa bakka dhiiritti fincaa'irraa ulfaa'e kanatu biyya nu galaafate kanatu yoo arrabsa hin dhaqu yoo itti himan hin dhaqu innaata fartiblaa jennaan yaminal kalbi jennaan diqaalaa akkanaa kanaan jecha atun baatu gurbattii takka immoo ta'as jirtu kan dhalatti illee feesbuukii fi kennaa akka gartiin arrabsiiftu innaatatu badaa yeshaarmuxaa lij ati as jiraannaan dhiirataa tas bahin innaatatu badaa yeshaarmuxaa lij innaatin libdaa bashunkooraa gada abbaatin wonyinuu xuuxullaa si badaa abashaallee dhageenyu abasha barana qabsoon baranaa kun waa baay'ee addanuu baasa qabsoon baranaa kun diqaalaallee addanuu fooya oromoo qulqullullee addanuu fooya abashaallee achi nu baasa jechuudha silaa diina keenya duraanu beenaami qabsoon baranaa kun immoo ka diqaalaallee adda baafannu ta'a ka hattuullee adda baafannu ta'a ka gantuullee adda immoo diqaalaa eeggadhu ka diqaalaa surree irraa dhalatte diqaalaa ispaarmii dhiirtii bakka argare dhangalaasee irraa qabatte diqaalota bakka argite dhalatte irraa rabbi sinaa baasu amiin jedhamin mee jawaar kan akkamitti jibban subhaanallah an barbaade dhabee bada innaatin libdaa ka jawaariin jibbitu innaatitti bada
diqaala ina kusitti taagalu namatti libda shunkoran sukkaran akka jawar injibita marata fayyaan qabaniya kun diqaalaa yoo miti harka ajjeesanii kanniin katakkatak kan bakka jarri jiru waraananii ajjeesanii harkunni oromoo miti ammallee borullee bakka jiree diqaala qeerroo jirtu jirra jedhaa diqaala naa dhageettu yes jirra jedhaame wallahi billah diqaala tan dhagay Dr. Abiy moo haati ulfaan fidde Ahmad Ali oromoo qulqullu abbaan Dr. Abiy abbaan Dr. Abiy oromoo qulqullu abbaan Dr. Abiy oromoo qulqulluudha haati ulfaan itti dhufte amar yoo mammaayitumaa jetti beeta yetashagare urgus yaa gabaal sittol dibbat gadali gabaal jette maare la mee mamma katana laal yetashagare urgus yaa gabaal sittol dibbat gadali gabaal jette dhagay ka dubbitan amma ulfaan itti dhayte oromoon hin hammatti oromoon hin jaalatti oromoon hin guddifti ilma gudeedaa jettiini ilma awwaaraa jettiini ilma gudeedaa ilma awwaaraa jedhanii guddisan abbaan Ahmad aliin kun jechuun abbaan Abiyyi kun abbaa miti ka guddiserrallee ka qabee caala oromoon maal jetti beeta dhalee irra qabeetu caala jetti laal dhalee irra qabeetu caala jetti oromoon qulqulluu yoo mammaayitu amma haati isaa kun ulfaan dhufteeni warri haati Dr. Abiyyi kun hirraagan raaga guddatan xonqaayi waan argan raagan waa hundaa hirraagan raagaa waa himti haati Dr. Abiyyi kun Ahmad Alitti ulfaan dhaynaan Ahmad Ali kun qabeenya bakka hedduu qaba buna bakka hedduu qaba jaartii biraallee hin qaba bakka kanatti isii tana tarakkatte ta ulfa ji'a lama Ahmad Abiyyiin garaa qabdu ulfa ji'a lama argee rakkattee isii deemaa jirtu abbaatii hoy agaree goondarno ani የተሸገረኝ እናቴ ነፍስን ይማርና ባኮት እናንተ ጋር ስራ ይገኛል እንዴ አካሰቾን ጋፈተ ጀናን አህመድ አሊ እኑ አሊን አባን አብይ ኩን ከጉዲሰ ጀቾዳ ፉዴኒ የትዳር ጎደኛዬ ትሆናለሽ እኔ ጋው ትኖራለሽ የሚበላ ይሰጥሻል የሚጠጣ ይሰጥሻል ችግር የለም ጀለን አባን አብይ ኩኒን ፉዴ mana dhuunfaa bakka itti dalagatu kan bakka bunatti oomishatu qaba achitti galchee gaafa kan Abiyyiin haati achumatti isuma biratti dhalte gaafa kan Abiy Ahmad Ali gurbaan kun diqaalaa akka ta'u beekuun abbaan wanta isallee gargaar isa jalallee deemne akkasumatti dhiise isallee gargaar isa jalallee deemne akkasumatti dhiise haga tokko waan godhaaf waan tokko darba haati kun xaarattee muka buutee dhaga buutee gurbaa diqaalaa garatti hin fidde kana guddisu kaati wanni Dr. Abiyyiin gaaf aangoo qabate abbaa galatoonfachuu dideef akka inni Ahmad abbaa isaati hin dhalatin beekaaf akka inni isaa hin dhalanne waan beekuuf abbaa isaa hin galatoonfanne dhagay yaa oromoo dhagay dubbisitti ma hin galatoonfanne haati tiyya nugusa taatanaan jettee amma dura naa raagdee turte yoo diqqoo dubbatu haadha tiyya yoo diqqoo dubbatu haadha tiyya siikoy ati haywaanaa ka haadha yaamamtu horiidha nama bara namni abbaa yaama malee akkamii haadha yaamama ganamaa galgala bakka deemetti haadhuma maqaadha yaa'u waltajjii beerra harreedhaati gaangeedha fardaati saa ka haadha yaamamtu akkamitti ani Jawaar Muhammad ani ilma abbaa kiyyaati jedhee abbaa ofiitiin Muhammad Siraaj jechuudhaan dhaadata bakka deeme hundatti ani kan Muhammad Siraaj kanaaf oromoo faristi jedheen jalqabe jedha haati Jawaar Muhammad dhallee lubbuun hin jirti bakki Jawaar itti dhalate seena qabeessa bakki Jawaar itti dhalate abbaan isaa seenaa irra turan dargaggoota seenaa barsiisu turan dargaggoota hammatu turan dargaggoota jaalatu turan sabboonummaa irraa marge namni dhaloonni isaa sabboonummaa irratti hin guddatin maal sabboonummaa beekan namni dhaloota isaa irraa sabboonummaa irratti hin guddatin oromummaa irratti hin guddatin oromummaa argaa hin guddatin maal oromummaa beekan kanaaf Dr. Abiy kaadha nu galaafate sabboonummaa irratti hin guddanne oromummaa irratti hin guddanne dhufiitiin isaatu abashaa kotte duudaa gondaree cawwaa irraa dhufe dhufiitummaan Dr. Abiytu dhagay
Ahmad Abi Abbaan Abi Ahmad Amma Rabbi isaa araaramu Rabbi jannataan isaan haa qananiisu gara laafessa turan nama sattaran ilmootti dhufte sanillee waan diinii qaraanii arganiif namni nama sattare Rabbi sattare jechuuf hintalatan hammatanii guddisan gaafa kaan guyyaa keessa ol dhaban haati Dr. Abiyyi garaa dhale waan taateef qotattee bocattee xaartee barsiifte Dr. Abiyyi kan Dr. Abiyyiin illee barsiiftee gizee jabaate wattaaddarummaa kana keessa badee luqqa'ee akkan taaneen yaadii ginjala badee dargii jala badee akkan taanetti guddate guddatee gizee as dhufee Oppiidiyoo keessatti yaadi dhibbatti kaayoo isaa kana laaltee waan amantuuf Oppiidiyoon duraanuu meeshaa yaadigi meeshaa Tigree waan taateef amantii guddaa waan irraa qabduuf gara Oppiidiyoo keessatti hirmaachiftee kaadiroota jajjabaa godhattee as baafatte. Abiyyi gogaa Oromoo uffatee ilma Oromoo alii himatee nutti as bahe maqaa Oromoo uffatee nutti as bahe malee abadan Oromoon aman diqaalaan maalummaa sabaa hin beektu diqaalaan onnee illee hin qabdu maaliif onnee hin qabne beektani dhugaa waan hin beekneef maaliif onnee hin qabne beektani seenaa waan hin beekneef maaliif onnee hin qabne beektani kaayoo Oromummaa fi sabboonummaa fi seenaa fi duudhaa maalummaa Oromoo waan hin beekneef onnee hin qabdu diqaalaan biyya gurgurachuuf illee duubatti hin deebitu diqaalaan immoo saba kana fuutee bakka irraan hammaaramne ganna'itti Jawar bakka ga'e marattummaa Oromummaa kana dhaadhatanii Jawar bakka ga'e marattummaa Oromummaa kana faarsame Jawar bakka ga'e marattu maa sabboonummaa kana lallaba Jawar bakka ga'e marattu waan gaafatame maa deebiin dhabe Jawar bakka ga'e marattu seenaa Oromoo kanaa fi dhugaa Oromoo kana dubbachuu irraa duubatti hin deebu Jawar bakka ga'e marattu Aljaziiraa irra ga'e miidiyaawota Habashaa irra ga'e jara saalfachiisu malee duubatti hin deebu faranjiillee dhugaa jirtu ittiin malee duubatti hin deebu maaliif jedhi na gaafadhu dhaloota isaa kanatu jalqabarraa ka'ee haadhaaf abbaan illee Oromoo qulqulluu irraa dhalatee Oromoo qulqulluu keessa guddatee mana barumsa Oromoon qulqulluun barsiisu baratee seenaa isaa akaakayyuu isaarraa Muhammadii fi abbaa isaa Muhammadii fi akaakayyuu isaa Siraajirraa seenaa Oromoo barataa guddate haadha isaa intala shawaa tuulamaa irraa Oromummaa kana wanni shawaa tuulamaa irratti Hayila Sillaaseen geggeesse Finfinnee irraa buqqisan gullallee irraa buqqisanii achi buqqanii Arsii keessa qobatan seenaa kana dhagaa guddateef Jawaar yoo dubbatu dallana Jawaarii kana meelaan yoo dubbatu sheer godhan coggaarraa yoon akka ilmaan sammuu madooshaa biraan naaga iteettee nallaalini annaataa naa diqaalaa yaa abashoochi zar Jawaar yoo dubbatu maa lola Jawaar yoo dubbatu maa dallana Jawaar yoo dubbatu maa miira keessa galee dhugaa Oromoo kana gootummaan dubbatu Abiyyi yoo dubbate hoo hin saalfata Abiyyi yoo dubbate hoo Oromummaa kanatti hin qaanfata Abiyyi yoo dubbate hoo Abashaa waan faarsu malee waan Oromoo faarsu yoo dubbatu hin sodaata maali jennaan wallaahi billaahi tallaahi Abiyyi diqaala warri biltiginnaa deeggaru kuneefillee ilaalchi Dr. Abiyyi kun diqaalaa guddicha jechuudha ebanne diqaalaa guddichi immoo diqaalaan immoo bakka irraan hammaaramne gasinetti beektaa bakka irraan hammaaramne jechuudha beektaa bishaan tokko bakka irraan hammaaramnetti hooggannetti dachiin dhugdi deebitee hin hammaartu jecha diqaalaan immoo bakka irraan hammaaramne gasinedhaan caba hin cabne እናታችሁ አፈርትብላ diqaalaa zar zandiro ከአበሻ ጋር ወለን ማለት ነው ጠራርገን diqaala ወደ ጎንደር ዙር ቦጅት ጭናለው ወደ ጎንደር والله بالله ጉበተ ከየበጋበዩ እናታችሁ ትብዳ والله باين جلانا غوردا ماني صفون አንጀተን እንጅሩ صفون እናቱ ልብዳና ነም ጀዋሪ እንጅ እናቱ ትብዳ ቱ عليك نمني جوار نجيب تو عليك أنا على الله عليك النات اللبدة بشون كورا قدا أبات موني نوتوت الله سبدا كسيت تاجا تي جتش جواري أيام أرمو فرست في نمني جوار نجيب ديكار أبا فتنا جالر أبا فتنا لي إمو نمني جوار نجيب كأسباتي الرمسة كوت فينا كنم I am ready I am sure that come on is by face to face come on my face to face
ilmaan sammuu madoosha ilmaan surree irraa dhalatte seef god dubbitan ilmaan surree irraa qabatte haati surree dhiiraa godhatte surree irraa qabatte dhiirri itti qadaadeetiin itti dhalatte osoo dhiirri itti qadaadee dhalate halaalaan dhalan diqaala jenna kan dhiirri itti qadaadeetiin itti dhalate surree dhiiraa godhatte qabatte haati saayinsii fete qoran surree tiyyatan amma kaan ispaarmii irratti dhangalaase katasaan jecha dabbaa beeraa arguudhaan ispaarmii dhangalaasuu danda'a ispaarmii dhiiraa tasa akkuma argetti surree irratti bu'uu danda'a surree tiyyatan amma dhalaan qabachuu barbaaddu osoo godhatte alaaxuuf nama godhan hin qabatti osoo wal qunnamtiin godhe surree tiyyatan irraa qabachuu dandeetti warra surree irraa nama ta'e warra osoo wal hin qunnamin osoo walitti hin qadaatin jechuudha osoo walitti hin kaayin surree irraa kun olaan amma fakkeenyaaf akka tasaa dabbaa beeraa yoo argu jecha karaa irra deemu akka tasaa surree kanarratti dhangalaasuu danda'a surree kana jechuun akka tasaa dubartiin godhatti dubartiin achumaan qabatti ilma nama ta'ee dhalata biyya booda gurgurata akka biyyi kan namarraan dhalan surree irraa qabatte haati diqaalaa surree irraa dhalatetu kan namarraan dhalatin ka surree irraa dhalate diqaalaa surree irraan dhalanii jawaarin arrabsa jawaar ilma muhammad siraaj seenaa siraaj yoo kasitti mutaate moo seenaa siraaj jechuun hayyoota dargaggoota walitti qabee barsiisaa ture akaakayyuun jawaar seenaa barsiisaa ture jawaar mana barumsa kutaa tokko dhummuu qabbarate kaatolikii asallab barate qormaata biyyoolessa hadaama fudhate achirraa gara Awurooppaa deeme ciminna isaatiin barumsa isaatiin halkanii guyyaa barata warraaqsa adda bilisummaa uummata Oromoos godhaa ture sabboonummaa dhalootaan itti guddate kanaaf waan Oromoo irratti xicha kanaaf waan Oromoo irratti hin du'a malee duubatti hin deebu jedhee falma diqaalaan abbaan isaa Yamanii jettu Abashaa waliin dhuftee diqaalaan isa arrabsitu diqaalaan isa tuffattu namarraa dhalate surree irraa dhalatte wallaahi na'aman namni surree irraa dhalata bara nama surree irraa dhalatu jira na'aman surree irraa ilmana surree kanarratti amma diqaalaan kutaa jimmaatti baay'atee maasiniin jedhe parsantii 100 keessa harki 75 diqaalaan hin jirti harki kun sabboona Oromooti jechuudha ka abiyyi guddise kuni ka abiyyi guddifate kuni abbaan Ahmad Ali jettu kun aliin jechuudha ka abiyyi guddifate kun Oromoo qulqullu sabboona qulqullu Oromoon hin ammatti hin guddifatti ilma awwaaraa ilma gudeedaa jettee waan guddifattuuf haadha ulfa waliin ofii fudhate abbaan qabu surreerra abbaan isaa surreedha na'amani abbaan isaa surreedha diqaalaan jawaarin arrabsitu uffattu abbaa fete hima abbaan isaa surreedha wallaahi abbaan isaa namaa miti sila diqaalaan bar diqaalaan walii lama siin jedhe bar diqaalaan walii lama naata labdaa dhagay diqaalaan walii lama diqaalaan tokko kan hikaa malee osoo haadhaaf abbaan quban qabin haxirii jalatti qabee itti shaanee dhalatu jecha diqaalaan kun immoo ka surree irraa dhalatu surree dhiiraa godhachuun bakka dhiirri itti fincaa'ee akka tasaa dheexxee dabartii itti fincaa'uuf achirraa qabattee nama ta'ee dhalata a'uuzu billaahi mina shaytaanii jedhe dhaloota mataa dhiira gudeedhaan dhalatte jechuun waan qalbii miti bara dhiirri gudeedhaan dhalatte biyyaa dalayte dhiirri gudeedhaan dhalatte seenaaf dalayte dhiirri gudeedhaan dhalatte kaayoo ofii beekte dhiirri gudeedhaan dhalatte biyya ofii bilisummaa ofii gaafii ofii dimokiraasii ofii seenaa ofii duudhaa ofii beekte akka jawaarii kanatti jecha namni gudeedhaan dhalate yoomuu biyyan ganu namni gudeedhaan dhalate yoomuu kaayoo sabaan ganu namni gudeedhaan dhalate yoomuu seenaa ofii hin ganu namni gudeedhaan dhalate garaaf hin jiraatu namni gudeedhaan dhalate bu'aaf hin bitamu bu'aan akka boru dhumatu beekti malleen akka boru dhumatu beeka mataan isaa immoo seenaan isaa immoo akka abadan isarra turu waan beekuuf biyya hin gurguratu biyya hin jibbu biyya hin galu diqaalaanas baatee takkaan jawaariin qeexuu fi jawaarii arrabsitu hunduu surree irraa dhalate annaata fartibla yemin alqalb warra surree irraa dhalate surree irraa akkamitti dhalatan yoo jettu immoo abbaa feete gaafadhu dhangala'aa surree akka tasaa dubartiin fofokkattuun akka takkatti sandaaboo jettan kun fofokkattuun akka bilillee afaan bal'oo jettan kunniin kan manatti hafe dullachi manatti moofa'e dudulloonni manatti abbaa kanaa jechoonii dhadhabanii mana moofoitte kaafattee dheebottee nama itti qadaadu dhabdee tasa surree dhiiraa godhatte surree dhiiraa wayita godhattu kana
surree dhiiraa irraa dhangala'aan dhiiraa waan achirra jiruuf akka xalaaxul foshee isiitti xiqqim jechuudha. Alaaxul foshee isiitti xiqqim jedhee ol seenuudhaan nama ta'a jechuudha. Nama ta'a achumarraa ol fooyit achumarraa dhalate abbaan feete na jalaa bahe. Kan ammoo diqaalaa likkilikkii yoo isiitti himini diqaalaa bakka isiin irraa dhufte yoo itti himini diqaalaa akkaataa jarri itti dhalatte yoo itti himini namarraan teetu warri safuu jettu immoo na jalaa bahu marga qabda. Annaata fartiblaa diqaalaa. Eenyu namni jawaariin jibbu. As ba'i mee kootu an jawaariin jibbanaan jedhe. As ba'i kootu mee an jawaariin jibbanaan jedhe. Kalb likkisi galcha diqaalummaa keessatti mee bakka dhufte si deebisa. Annaata fartiblaa. Annaata fartiblaa. Haadha keetti mi kan abbaa keetiitii miti kakaasaa ture. Kun abbaa keetiitii miti kan dalagamu. Kurushaappi halkan 800 dhawsiitii miti. Qoshaashaa akka keetii saba keessaa balleessuuf annaata labdaallata. Annaata tabbada. Qoshaashaa akka keetii balleessuuf anni sibiila kaafnu siifii miti. Ila kunu. Kuna harmaateetii miti annaata fartiblaa kun. Gartee laala. Annaata tabbada. Annaata labdaa bashunkooraa gadaa abbaati moonyinoo xuuxillaa sibada. Gibaa wada maxxaabbate. Tamala soda maxxaabbate. Amma qabsoon baranaa kun immoo hadhaayaadha. Qabsoon baranaa kun immoo ijoodha. Qabsoon baranaa kun maariyoo jette immoo ka diqaalaallee adda qulqulleeffannuun. Ka diqaalaallee adda baafannuun. Sheer godhi maal na teette namni 400 sadii kun sheer godhi. Annaatin qabsoon baranaa kun Oromoo seef godha. Diqaalaa akka hangaasaa malaaxaa yaminal kalb. Yaminal kalb. Ilma zanwaa ilma surree hangaasaa surree jedhaani. Ka'aab buttaa surree Mustafaa surree abbaan jaraa surreedha. Anas siin jedhe dubbii kana fudhadhu. Namni saba ilalaan dubbii kana seef godhu. Qabxii miira keessa galtee dubbattanaan hin jedhin. An hayyoo Oromoo yoo xiqqeessan garan na gubata. Jawaari yoo tuytu garan na gubatan. Jawaar jechuun way. Way jechi jawaar na boochisee baran. Way sabboonaan aboo jawaarii kana. Bar jawaari rabbitu Oromoo kenne. Rabbitu Oromoo kenne. Rabbitu Oromoo eebbisee kenne. Hin beeytu kan. Hin beeytu kan. Diasporaan biyya Awurooppaatti ufiiyyuu ka waliin galle ufiiyyuu ka wal qoodee wal gurgurattu jara kanniin cinatti dhiisee kaayoo ufiitiif halkanii guyyaa xichee baratee olmaan Oromootii sagalee miidiyaa tokko gadhaabee halkanii guyyaa osoo itti duudan halkanii guyyaa osoo itti arrabsan gogaa roophii godhatee jajjabaatee qabsoo Oromoo kana dura fide Jawaar ta'uu wallaalte. Kanaafuu ilmaan surree amma dubbii kana godha. Diqaalaa ilmaan surree jedhaani. Laal hangaasaa surree. Ka'aab buttaa surree Mustafaa surree ilmaan surreerraa dhalatan surreerraa seet godhe abbaa feete gaafadhu surreerraa dhalatan laal amma dhalaan kaafatte takka dhuftee osoo surree ciisan godhattee alaatun ilma surree jedhamti laal surreerraa dhalate. That is I'm sure that 100% this is psychology. Kun qorannoo irra gaggeeffame qorannoon diqaalaa irratti gaggeeffame qorannoon gantuu irratti gaggeeffame ilmaan surreerraa dhalatan. Abbaa feete gaafadhu. Dhalaa wayita kaafatte wayita nyaanyaate wayita itti dhaabate surree kana godhattee jennaan alaatuun nama dhalti. Nama dhaltii namni sun immoo biyyaan ta'u. Kunoo ka akka hangaasaa kana. Kunoo ka akka Ka'aab buttaa kana. Ka akka Mustafaa jaarraa kana. Annaatti bada. Annaatti libdaa. Annaatti badaa bashunkooraa gadaa abbaati moonyinoo xuxillaa si badaa walitti xururree abashatti galchuu qabna uummata kana. Xururree abasha galchuu qabna. Fuck you. Hadhaan tan hindu badda akka fedhetti dimokiraasii guyyaadhaa kana ganna dhiisa. Abbaa fedhen sodaa. Fedhu abbaan kiyya dhufee na haalaan. Fedhu haati kiyya dhuftee asin na haalaan. Abbaa fedhen dhagahu. Ilmaan hayyoota diqqeessitu mee maal hojjettan mee? Mee maal hojjettan waan Jawaar kun hojjete maal hojjettan? Jecha Jawaar takka dubbate maal hojjettan? Hadhaa bashaan takka osoo fiddee intarviisin goote gaafii gaafattan deebii qopheeffachuu hin dandeettan. Abashaan takka dhuftee osoo intervii masiijaan ta'e waan gaafatamtaniifu qajeeltanii himuu dandeettan. Oromoo bakka bu'uufi miti, Oromoon deemuufi miti, Oromoo bulchuufi miti. Jawaar dhibbatti aangoon akka sarraa malta amma dura hojjetaa ture. Dhibbatti. Innaatinna ilmi surree ilmaan surree irraa dhalatte ka akka Ashaagree ka akka Hangaasaa ka akka Ka'aab buttaa hattuuleen surree irraa dhalatte ka surree irraa ulfoote namarraa hin dhalan surree irraa dhalatte
na'alatullahi alayka inna lillahi wa inna ilayhi raji'un maaliif jedhiga maaliif jedhi mee namni musliima ta'e oromoo ta'e hadda jawaarin ka jibbu hin jiru jawaarin ka qeequllee hin jiru jawaarin ka waa jedhuun illee hin jiru jechuudha annaataachuu afarta bilaa zarraadiya madoosha imaam madoosha ka dhiira taate moo kootu shurza kana laan agarta naata libda laan kun siifii miti siqqicuu dandeenya jecha ka dhiira taate ani bilti gennaa jedhee ama waan biraayyuu hin barbaadu ani bilti gennaa deeggara jedhii koottas bahe ani bilti gennaa deeggara jedhii koottas bahe يمن الكفت يمن الكلب أنا بلتقي النادي أقرأ جديد كوت تصبينا والكنا الكان كيس سك جنات تبدا النات اللي بدا أباش عليه أنا أباش على الدرانو وقرته جندا كينا كيسا بوكيساتوري جندا كينا كيسا كوركور ثاني بتمان أي كيسا فكونشاتوري أباش على قفت يوزوكي بلاتيسين أدب ديدة سيرانجلات شورينت ركيه سوكي ساسم بيوت الناس توري كيسا سيني أباشان بيجتون دندين ويتم ملص ديرو أباشا قدين جنن أباشا أكنت تيالشات رجعة أباشا بديك أنا صدق شون كم نجتة كيسة تو ديك أنا يقدر ديك أنا أفهم بلاتة واي هيوتا بدأ سيد دبنا كيسة تو ديك أنا واي جوار بدأ سيد دبت ديك أنا جوار يجيب بيت أجران إنت كي ما صدقتا ما بقى بجرات الناتنا صدقتو سيبيرو بتأتى ديك على واي جوار بدأ سيد دبتورنا الناس إتكجي الكان كيسة إتكجي هدوم قباتي نفسه أنت هدوم باتي نبودي هدوم باتي وين جوّي وين جوار وين جوار وين جوار تيجي الناس اللي بدأ جواري ديك على قوتيج سينا قبيس هيج جبديج أوف أنا ما أكون بري وان جوار كان يسوف جتشون ما يتني سنقو إجتية غرقية متاكية قامكية ميركية مالي جنان جوار نمنقل دبات أمان نجرة مالي جنان جل كبرة هالين نتقدت سبونو مسين جل أكادان نتقدت حيوت أبوتي إسارة أرمو كلهم برسيسا قدت سينا وفي أكا غاريتي أرمو كلهم ربرتا قدت nama gaarii sabarsiisaa guddate kanaaf itti xiccee jabaatii abashaa jalatti jabaatii abashaa dhugaa jirti itti mee kanaaf qabsaayaa kanaaf jawar abadan nungan waan ta'e inamannalle jecha innuun dogongoru nama yoo dogongorelle jawwiyyee kenna jenne suutuma gorfannanu in dogongoru innuun dogongoru seenaa oromoo fedhii oromoo qabsoo oromoo bakka itti galtu waan beekuuf qabsoon oromoo kun gooliin isiin itti galtu waan beekuuf innuun dogongoru yoo dogongore immoo hayyootuma keenyatti jawwee kiyya ilma kiyya bareedaa kiyya seenaa boonsaa dalagdee wanni kun akkanaa hin dogongoroo dogongorellee ashaagireen ummanni Harargee keessatti ummanni oromoo si jibbee jira akka jawaariin ajjeecharra yaalii gooteefi ummanni komisii qaba waan sanoo maal jettan jennaan waan sani amman kaaso eda iskoortaa jechuun akka biyya jawaariitti gomma akka biyya maaliit jawaar biyya addaa qaba namicha akkanaa kana jala deemtanii na'alatullahi alayka kun ilma surreeti isiniin jedhaan jiru haasawma sarraa yuun beeytanii wallaahi Dr. Abiyyiin iddilima isa ajjeeseetu osoo argadhe oromummaa yuun qabu ebanne badiin guddaanuu mililikiin nurratti haroomsuunuu badii guddaa hujimmaan guddaan akka addunyaatti tula nama mililikimu eban siidaa mililiki warqa hin biteemu way mililik waan nu godhemu osoo haati ta'e nayyitu osoo jedha harmarraa mure haadha ta'e osoo jettu haati ta'e harmarraa mure osoo jedhu abbaa keenya harkarraa mure mililiki kanaafuu ilma diqaalaati nama afaan oromoo dubbadhanii itti himan annaati dubbadaa annaata achuun libdaannatina isin hin dhagahu abbaan feete jechuudha hadda gubadheen dhufe jecha sareedhaan ol baatee jawaar diqaalaa jedhe eenyutu diqaalaa innuu abbaa isaan waa himu innuu bakka inni ta'e abbaa isaa hin beeynu hambaasha diqaalaa hambaashaa kana beektalaan diqaalaan hambaashaa kana malee waan biraa hin beektalaan isin hambaasha manyaadha annaata dubbadaa kalbi sin dhagahu abbaa feete sin dhagahu aljalatti siin jedhee barmataa dubbii haati tiyya osoo jiraatte
sin dhagahadha bakka tanatti yeroo aaree dhufu kana haati tiyya osoo jiraatte sin dhagahu si'ii badhee bakka argan si'ii nan beeyne maalummaa kiyya nan beeyne kana bulchuu hin dandeenye kana gurchuu hin dandeenye ka waanaa godhuu hin dandeenye dhiisiitii haati tiyya osoo madhas jala jiraattee sin dhagahu gisee akkanan dubbadhu kanaan ka waanaa godhuu hin dandeenye si'ii miti jechuudha abbaan feete sin dhagahu jawaariin tuyxee abbaan feete hin beekuun sin beeku maaliif jennaan hundhata kiyya jawaar maaliif jennaan eegari oromiyaat jawaar maaliif jennaan ana bichaa osoo hin ta'in ilmaan oromoo guutuu mataa walitti qabee ka deemaa jiru sammuu jawaariin tuffatti jaalattu jibbitu barana qabsoon baranaa kun immoo kan diqaalota adda baafannu seef ta'anii jiran diqaalonni asirratti seef ta'anii jiran asirratti galmaa jiran diqaalonni viidiyoo isaanii waliin maqaa isaanii waliin diqaalota galmeessaa jira kunoo diqaalonni hadha garaan shawwadamte diqaalonni garaa jechuun maal ani mee kanaaf jedhee lubbu mee rabbi sodaadhu biyyee si nyaadhe oromootiya nama 300 namni na daawwataa jiraatan mee biyyee si nyaadhe jawaar gisee ameerikaa taa'ee waa'ee oromoo haasawu gisee nafxanyaa tana kalafee keenya dhudhee harka nu murtee jedhee akkasi gubatee miidiyaa jiraarratti jaruma irra taa'ee likki itti himu san jawaar imimmaan booyan sila jawaari makana rabbiin eessaa fide sila jawaari makana kayoo gaafatan gaafiidhaa deebiin dham imimmaan booye jechaan waa'ee isaa dhageenya akka waan si keessaa dubbatu jawaar dubbatee jawaar waan jawaar dubbatee irra yaada kennachuu hin dandeette si jalaa fixe fedhii keetiif hawwii keessaa dubbatee jira jawaar bakka jawaar dubbannaan waan inni dubbatee irratti dubbachuu hin dandeettu fedhii keetiif hawwii keetiif miira keetiif aarii keetiif gubata kee si keessaa buqqisee dubbatee jira diinatti illee deebii laatee jira qabsoo oromoo tanallee sirriitti beeka kanaaf jawaariin jaalanna diqaalaan surree irraa dhalatte immoo warri zara qeequ እናትህ በዳ እናትህ ልብዳረስ ይደጋ ነምነት ዲቃላ ታቴ ነምን አንጀዋሪን ጅበጀቱ ላኮፍሰክ ያርቦሽኒ ሳ ገረሚ ሴንጅራት እንጅራ አርቦሽኒ ሳለ ብልብልቴ ጅደ ከሰው ወልቁ ነሙ ደንዴን እናትህ ልብዳ ነምን አከሚ ዳቦ ካን ሜለላል ሜጀራቴን አዮ ቤሎይቴ ቡነ ጉራቻ ኡዱ አዮ ቤሎይቴ ገብሮምቴ ለፈውፊር አባተው ደብዴ وجين أخافته جبي مان كاته دتشي وفيرت نفتنيا ارتقلته قبرون فتشو فيتو إسي تنوصولالو غراكنا دابو كنا بجتشو سبكين نغان دابو ما كنا نياتشو فيه لكن كانوا نياتشو فيه كانوا نياتشو فيه غراي أبا غراي جتشو مان أورهم أبا غرا أبا كرا لقيتا ككرامو ككرا لا كونغب إنت لقيت لي جيرما بيا باي كغارا لي لا كونغب أورهم بيروسا غارا غالي كغرا كنو oromoon garaa kun ila gara matana nyaadhe dabbo kana nyaadheeti yoo jiraadhe ho gara makiyo kuufe yoo jiraadhe ho naalatulla maala bondu ebadaan garu an qoy ani qoy miira addaawi qaba wanne kana keessa miira addaawi qaba jechaan wanna orom wallahi billahi talla namni ani jawaarin jibba ani nabira dhaabatte jawaar arabsun dandeetti yallam dimokiraasii abbaa fete dimokiraasii taasi fannita bakka gubata addaa qaba miira addaa qaba seenaa addaa qaba jawaariin akkatti jaalannatu beekamaan ta'eef ilkaan keessaa jisse finish daara godha wallahi billa daara bubbeen fute abbaa fete wallahi billahi ila kun haadha keetiif isin jedhe bari kun onaa kun ila abbaa keetiif lafantee inni kun oromoo yoo hin taane saba kiyyaa foo hin taane foon irra jiru kun maal naa godha hambasha qitta sinin jedhe jira ammallee borullee irra deebi'ee sinitti hima diqaalaan jimma keessatti baay'atte parsantii sinii kaa'ee jira parsantii 100 keessa baay'eetu walakkaa yoo hagoonume hin jirti jimma keessa achi keessa diqaalaa santu dhalate diqaalaa surree irraa dhalatte akkitti beetan hayyoota jibbitii hayyoota arrabsitii bildiginna jira walti faallaa oromoo deemti hadaraa keessan biyya keessaa nu buqqisaa nu baasa oromoo qulqulluu walii yoo dachaan immoo biyya hin bilisoomsina biyyaaf illee hin dalayna seenaaf illee hin dalayna jechuudha naata achuunanna wayne naata anna wallahi billah dik rabbi yakana ila gudra isani qabe jecha dik way jawiye abjir jawiye
أبشر جوية وقاعد يبلو بلشة جوية وين جوية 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 وقاعد يبلو بلشة ترى جوية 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 والله بالله جوية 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 وقاعد يبلو بلشة أورمو ستو بتا دينا غرا غبدا ديقالا بربدي ستا أورمون أفضل إذا هجي كيني بينا سينا كيني بينا دلغا كيني بينا أني كيني بينا تكما كيني بينا قبصو كيني بينا غردرا جوي أورمو فرستي جتة إيغلتة وان أورمو هوبي أورمو تيف سينا أورمو فدي أورمو نبو تجلي أبدي كم مالك جنان قبصت غريبانا دو سودات دفتر بيجينا مسرتي دو سودات دفتر بيجين زناشي سودات زناشي سوداتم يبان بس يفهم دفتر بيجين دانيال كبرتين سوداتم ما تشتي مسرتي زناشي يو فشي سايرون إن كان يتوب دفتر بيجرا يرو بربادتي فشي نرجع فشي جتشون بيتن بيتنا يرو بربادتي زناشي رابطة أرجعون دندو تزازي دامله يا مامله نرجع جارتي في وقانون دندو جارتي نوقانو I am sure that bukan jirti tunjirtan dokter abi gowwan anangau ana wallala kanangau akkamit anangge neje osu ango kana ratu barbade osu ango kana erefade wagadi babulchu barbade sila sabonat oromo fi tarkisa hayyota oromo fi de timariata lamma magarasa ofin matanfata jawari no fi matanfata kamal galchu fi matanfata wali mariata an angota na kobatin dum fadu angota na ajaja kiya fi fedi kiya bichani hogganu abashota bicha masrahin guchisu kota wali mariana bak abashan na dubattemo isin nabira abadda wajin jirajde oso hayyota wajin mariate sila doktor abiyi wakka filanno barana kana darbe akbar badet jawari ler akkuma jede sar raddati isate wagga dira angora bulch diqalan kayo fi wan qabdu diqalan ya da mata fi wan qabdu ya da sabatin adwan taatef kanaf karantan deemti jecho agdibi am shurza sitti mujra duga ajirti sitti mujra way jawiye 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 wallahi billah barana dis ka jawiye biya wallahi kanu anna taachunna holati ma an afan ma kaysa num beeku wallahi duga rabbi dubacho nallen jibbina nallen kobatina diqala jimma kaysa dalatu sana anjimma maqada anjiru sinittime duga jirtu dubacho na wayya percenti dibba kaysa shantamni qabsa shantamni diqala jimma kijibun haram wante percenti dibba kaysa shantamni qabsa shantamni diqala ilman surreti duga walitti moy kana beeka gara dura deemo qulqulleessu way haddalle ilman surreti kaayyoota rabsu ilman surreti kaayyoota qeeq ilman surreera dhalatte kana marraan dhalatin kanamni wal qunnamtii saalaa godheen dhalatin ka surree dhiirri itti fincaa'ee irraa qabattee achirraa qabatamee dhalate surreerra ilman surreettu hayyoota jibba dhugaa walitti immoo yaam shurzaat 100% kanaafuu dhugaa walitti maa gara duraa deemoo wayya qabsoon baranaa immoo ka diqaalaallee ittiin qulqulleessinu gaafa diqaalaa qulqulleessine immoo anam akkamitti bakka fedhe yoo deemu akka fedhe bira rafee ka akka fedhe bira nyaadhee dhugee ka ina mana hin shakku oromoo qulqulluu nan gurguratu nan ajjeesu bakka agarreetti nan balleessu diqaalaan immoo tasa osoo ati quban qabaatiin tasa osoo ati hin beekin si dabarsa kana jechuun diqaalaan akkanaa kun immoo siimboo diqaalaan akkanaa kun siimboo asin mammaa koo isitti maqalbii na dhageeffadhu diqaalaan surree irraa dhalate kun immoo siilleen gaddu seenaallee waan hin qabneef asin dura goobanaa daachee minilik sabboona oromoo way ajjeesi jedhe dhageeffadhu dubbii tanan bayinaa keessa dubbii tana dhageeffadhu dubbii hayyuuti dhageeffadhu si fayyaddi dhageeffadhu sheer godhi dhageeffadhu bayiniti maal jedheen goobanaa jedheen minilik abeet jedheen goobanaan ajjeesi jedheen oromoo kan ximbi gaallaa kan ajjeesi jedheen goobanaan ajaja minilikii fudhateet oromticha kana sayfiidhaan yookaan albeedhaan mormarraa buuse miniliki mafootaa mormarraa buuse goobanaan laalee dhiiga isaa kana goobanaan kun hin booye ajjeesee ka'ee booye jennaan
مليلك كل في مليلك أنت كقدلك بوالا من يسلك سهل من منون الجوبنا جدي ما جدي جوبنا أجيبتك هاتي ما بوتا جدي جوبنا نكني جدي ديبسيف أنيم بوني ديجا تو ديجا بوي جدي مالي فكنا جدي جوبنا أبا غراتوري أورو مرة لاتي أبا غراتوري أورو مرة لا تمالي سوري رانلن سوري رانلن سوري راهن دلن نمرة لاتي ديكالا نمرة لاتي وانت فاجسان غرها آتين اللي تو وكموت تدعمي إرجع جيسي كي ما سمدوس كوني مو كبرنا ربي نوتي في ده كوني مو كايتهمني لجين كعرفسني لجين هم باشا في النت مدين كتاب في النت مدين نيادا في النت مدين عرفسني تفن واميك أجنن ندعو ديدن كماتا دعا كوني مو ديكالا نمرة لاتي ديكالا سوري راتلاتي نعلة الله عليك أكس كان ستي مجر أبدا ستي ممديسون أبان في تنجيب أبان في تنجارد أما جولين شنان جيبه كابسات سبونة تبع إكولين كابساجور سبونة تبع إك غروبي كيسة تولين مري أني كابسو أرومو تدرجاجور سبونة نجيب ما بقى إن أمة الدكارا نكيسة أنا نكان أكم جونا جراني يادو جرا أكم جونا جراني مثلا ركوب تجرا والله بالله دكارا نكيسة لتكان أكم جونا مي مالو مهاجونو مالو ميو جوني أفكي سبانة يعني سبونة نجيب ما رجاء يرو با إف دكارا بيكين نكبته أكن سوتشوني نقول أجرا دكارا نكيسة قالين نبصاسو جرا دكارا نكيسة قالين نركيسو جرا أورام كلون نبرمت أجراني ويتساقلين نلا بتان كمان ويتكسين نامر يثان كمان جولة سبونون كلون أبدي أتي أولباته هندو بتا أن أورام ما كلون كبا أن سبونا نانجر غارو دكارا نكيسة للته غنا ما غلغلا بلتجنا فارس تكالاتو نفكي سيساجرا هدرا نوجين كبساياتي دكالا كان أكن كيسة باو نغرغارا دكالا مكاجم ماتين بلته مكاجم ماتي أشاغري هذا ماله هاتي غرت في الدين نرت التكنا نتفاسو جوارين هيو أورام عربسو دكالا نكيسة التكنا مكانو بلسا رجلي كان الله كانت تبو جيم كيسة نما مكجر مكاسي لو دندا مكاساني سيكاسو دندا أبدي كنامي أكم وهاغونو يومال غون دكالا تنفكي سابافنا يومال غون دكالا تنفكي سهرچافنا بليز أبدي وان غنرتي أكم هاغونو جداني حتى هاغا غروبي إجارو كان دبان نامن جرتي جچا تسمال لي شكين حدا يو إسلامو مالي تاتي جوارتو كمنان مسلم نقوتن ألقا مالي جنان جيتشن سندرا جنات رنجم أروما تون كبجمت ولا أنتم إسلام ما تينا لهن كبجمت ولا أنتم مسلم ما تينا لهن كبجمت ولا أنتم أمانتي كمي يهن كبجم نمني دلدل سياسات بجري أمانتي كينا تنتبت أبا غابا قلت بيجي كناف سنينجد كناف سينا ديكالا أكنا تتمرر ريتشا سينا ديكالا كنا فكاته يجو موان ندقي فتنيف قلتو ما سنينجن أزمان أبدي كوميدي ورّي بقردان يوكالت مفتنتات ديفهم أنا أمير كيس زغالي قبطي دفي جت جوار محمد فايا ديمسان ديكالان هذا جيتو كيرو للبي والكاس زغالي كي دبات جنان جوار إنو أبان كبوها دمالي أو كوميدي دفتر أبيين ديكالا جنت ديكالان لفاول كاتي جنان ديكالا ديبي سوف رفي جيتشو كان جيتشو ديكالا سوشال ميديا كانف waan biraan loo godhuu qabne diqaalaa kana hamilee isaanii gaccabsine jechuudha. Akkasii ilmaan Oromoo galatoomaa dubbii kee asumarratti xumureen jira walitti dachaanaa galatoomaa jechuudha. Immoo dhiifama warri as jala jirtan sabboononni Oromoo qulqullutti an Oromoo qulqullu jettee Oromoo qulqulluu kee of beeytu dhiifama irran deebi'a. An Oromoo qulqullu ka ofiin jettu abshir wajjin jira anis Oromoo qulqullu akka keetiiti. Kanaaf jawaariin faana dhaabbataa jira. Kanaaf jawaariin jaalataa jira. Maaliif jennaan fedhii uummata Oromoo san ifatti baasee waan dubbataa jiruuf qabeellee waan deemaa jiruuf kanaaf fira dhaabbannu. Kana waan ta'eef atis Oromoo qulqullu yoo taate si faana jira. Yoo gantuu fi hattuu fi sanyii biltiqinnaa sanyii qoshaashaa guyyaa keessa garaaf jiraatu kana yoo taate immoo dhugaa kee sitti hima jechuudha.
dhugaa jirtu gabbaasisitti hima jechuudha. Kanaafuu diqaalaan uf malee nama biraatti yaanne, diqaalaan lubbuu ofii malee nama biraatti yaanne, diqaalaan garaa ofii malee waan biraatti yaanne akka nuun taate waan beeknuuf yoomillee diqaalaa afuu dhaabbanna jechuudha. Dubbiin jirtu kana shurza na aman liqimsi fudhu kana wallaahi wajjin afuu dhaabbanna. Diqaalaan feesbuuk irraa kan waan isin haasoftu ilaalu kaayoo Dr. Abiyyi gufachiisuu fi warroonni amantiidhaan walitti buusanii diinana walitti gugursanii shira mootummaa kana kuffisuuf mootummaan kun maal dalagaadhaaf shiraan kuffisan bada gowwaa dabees abbaa garaa mee mootummaan kun maal uummata Oromootii dalagu mootummaan dhiigaan agartee mootummaa ce'umsaa jedhee namni amaanaa itti kennatee achi fide kama Lammaa Magarsaa gare kanaami kama kaawoo saboota Oromoo kana gare kanaami kama barattoota ficcisiise kanaami kama Masraa haaromse kanaami ka Jawaariin dhabamsiisee dhabe haqni Oromoo san lubbuu isaa baase kanaami mee maaliif bira dhaabbatte yaa binees gowwaa qotiyyoo nama Dr. Abiyyi kana kuffisuuf Dr. Abiyyi kana aangoo irraa buusuuf shira warri kun xaxaa jiru dhaabbilee siyaasaa waan kana xaxaa jirti akkana uummata Oromoo ficcisiisaa jirti malee gowwaa qotiyyoo hoolaa wallahi qotiyyoo maqaa jimmaatiin dhuftu kan ani kanana dubbisee addan beeku sagaleen isaanii tokko ana osoo kun naame kanan addan beeku sagaleen isaanii tokko kan Elemti jimmaa Dr. Abiyyi kana kuffisuuf ta'aru malee qoyshaasha qallaan na jibbisiine wallahi billah na jibbisiiftan haasoyni keessanillee na jibbisiiftan argama sin jibbe wallahi billah najisa akkasare na jibbisiiftan kalb aarii kiyya bahee jira wallahi hadha malee akkana lolee dubbadhe hin beeku wallahi gubata kiyya bahee dhufe bahadhe alhamdulillah wallahi billah gubata kiyya dhufe bahadhe wallahi baguma feesbuukiin kun jiraatee gubaa garaa keessaa asirra dhoofta warra hayyoota Oromoo jibbuu fi hayyoota Oromoo tuffan dhuftee asirratti itti himta likkii isaanii qoshasha kalb kaft wallahi bira warri dabare yo feeti anarsi litati gandiko dodola daloonni biyya kooti yo argu feeto jidda keessan jira kotu nakunami ansibiran jira yo na barbaade kasilan abdi comedy jechuun jidda keessa jira ganda kiiloo shara bakka jedhamutti kotu nakunami ansimuddisu jira la sigarsiise jechuun technically sigarsiise taphachiise jechuun sabboonummaan irraa barattee deemta laal Hokin boxi barattee deemte hokin sabboonummaa irraa barattee deemte hokin ilkaan kee dhabdee diqaalummaa kee fudhattee deemte jecha namuu dandeette. I'm sure that wallahi billah I'm sure that 100% akkasii galatooma adda waan aaree jiruuf namni jiru waan aaree lolee fi fidii kee yeroo baay'ee nama guddatu hordofa waan ta'eef namoonni gurguddaan dhiifama diqaalaa akkana likki itti himuu barbaachisa waan ta'eef diqaalaa likki itti himuu barbaachisa waan ta'eef lolee namoonni gurguddaan na jala jirtan dhiifamaa jechuudha. Gise aaree dhufe immoo abbaan kiyyaa na jala dhufe itti muddiyoon aan jedhini an hin dhaga'u jechuudha. Abbaan fedhe. Kanaafuu diqaalaa yeroo itti himu abbaan fedhe dhuftee itti muddinaan jedhuu baannaan anis hin dhaga'u jechuudha. Abbaa fedhe hin dhaga'u. Diqaalaa immoo dhaloota isaa akka surree irraa dhalate seenaa isaanii bal'inaan siniif himee jira. Diqaalaa surree irraa dhalatte siniif himee jira jechuudha. Kanaafuu hadha gubata kiyya bahee jira jechuudha. Namni Jawaariin jibbu hadhas bolus diina kiyya. Hadha immoo wanni Jawaariin irra duulaa jiranii diqaalanni qeerroo jirtu jirra jedhaa diqaalaan haadha geettu haadha geettu diqaalaan ka diqaalummaa ofii ofitti beeytu immoo as bahi lol anaan jedhe warri jettu diqaalummaa kee ofitti beeyta jechuudha. Dr. Abiyyiin hadha jecha diqaalaa jettu san anaan jedhe yoo jedhe as bahi diqaalummaa ofii ofitti beeke jechuudha. Diqaalummaa ofii ragaa ofitti bee jechuudha. Warri as deebitanii jecha Jawaar jedhe tanaaf halkanii as baatanii iyyaa jirtan diqaalummaa keessan ofitti ragaa baatanii jechuudha. Sure that dhugaan jirtu kan diqaalummaa keessan ofi ragaa baatan jechuudha. Anama sin dhaga'u jechuudha. An sin dhaga'u jechuudha. Sababbiin Jawaariin itti jibbitu ragaa qabatamaa qabee fidi hin jiru. Hayyoota Oromoo maaf qeexamaaf dubbatamaaf jibbita ragaa qabatamaa fidi hin jiru. Dr. Abiyyi biltiginnaa maa bira dhaabatta ragaa qabatamaa fidiyoo sin jedhan ragaan isaan sinii fidan Jawaariin ajjechaa yaaliitti godhe kanaaf deeggarra. Masaraa Minilikii siidaa Minilikii warqiidhaan nu haaromse kanaaf deeggarra.
اسكورتا في قوم اسكورتا قوم شنفار كاولي كناف ديغر اماريفا اوكي اماريفا ديسي اوروميفا هاسي ابشت التيم كناف ديغر سبون ما اورومو غچبس كناف ديغر اورومو ما كان هيمبون كناف ديغر مسرا كان كتول دلچه قاسي امارا داني اكبرتي زناشي كناف مريت كناف ديغر اورومو تجيب كناف ديغر كان مرغان سان كبتا ديقالان مو كان وني سنجت جچا እናታቸው አፍርቱላ ወላሂ ቢላ ዲቃላ ፍረ ወሮን ጅማሙ ሰቦኑን ቁልቁሉን ኦሮሞ ቁልቁሉን ናም መሪያታ ቱርተኒ አከሚት ዲቃላ ከነፍ ኬሳ ባብና አከሚት ዲቃላ ከነፍ ኬሳ ፎተሲና ዲቃላ መቃኑ ኛቴ ዲቃላ መቃኑ በለሰቴ ዲቃላን ኑ በሳሱ ጅርቲ ዲቃላን ኑ ጉርጉረቱ ጅርቲ አከም ጎኔፍ ኬሳ ፎን ቆልቺና የተኒ ወሪ ሰቦና አለል መሲ ኮመንዶቲ መሪያታ ጅርተን አብሽ መሪን ከነፍ መጥፉ ፈጅ ዲቃሎ ተሙ አርጋ ጅራ maka kesanille barreessu jirte isinille achuma keessa hiriira down doftara fi jira down biltiginna jedha hiriirratti baa diqaalaa kana immoo warra beeytan fuudha mormarraa darba warri jimma lakkeen sabboonaa oromoo qulqulluu hobiin jedhu ka diqaalaan garaa si gubee si yakkee coggaarra si gubee oromummaa kee titti akka hin boonne akka maqaan agartee da'uu fi da'uun cabanii ka jedhan sana agartee waraabisi tokkotu waa nyaata mara maqaan badaa akkuma jedhan sana gartee qoshaashaa si keessa taa'ee maqaa si balleessaa jiru halkan dukkanaatiin kallacha dha'ee ajjeesi biyya keellee xiqqeessu jira sabboonummaa keellee xiqqeessu jira seenaa keellee xiqqeessu jira oromummaa keellee sirraa mulqisiisu jira ajjeesi kallacha dha'ee ajjeesi waan takka siin godhu as jalaallee karee jalaa iyyitu kanallee bakka jirtutti osoo nu warri oromoo hin ajjeesin isin ajjeesaa osoo warri oromoo ajjeesin isin ajjeesa warra jawaariif sabboona oromoo jibbu osoo nun ajjeesin ijoolleen maan jimma ajjeesa bakka agartanitti ajjeesa ajjeesi anin ajjeesa wallaahi anin ajjeesa duubatti hin deemu rabbii kiyya akka kadhi nama jawaarin jibbuufi nama qeerroo kumjaa qeerroo dhiiga isaanii dhumate nama qallatu wallaahi in ajjeesa warabbal kaaba in ajjeesa mataa dhee ajjeesa asiin itti kaa'ee ajjeese gammoojjii qotee awwaalee biraa deema ajjeese qalee jechuun akka alshabaab isanii mormarraa qalee dhiiga isaa akkana gaggara galchee boolla qotee awwaalee biraa deema nama na bira dhaabbatee anjawaariin jibbanaa jedhu in ajjeesa wallaahi in ajjeesa alaatul ajjeesa maa jedhu nutti qoosu jira nutti qalladu jira qabsoo oromoo qeerroof qarree kuma jaa wayyaane afoo dhaabattee dhumattetti haqni jaraa akka hin baane godhaa jira waan ta'eef olola oofaa jira waan ta'eef gallaan kan naatee si gaa'ina talee foormaatti si godha diileet foormaatti dhugaa rabbii biyyatti illee lolaa ture ani ilmaan haadha warroota koomentii an biyya arabaa kana waggaa takka fulakka haqa dhufe Ashagren gizema angorra bosan gad dufenas gizema ashagren angorra tolu bosan dufen gizema ashagren angorra tolu bosan dufen ashagren angorra tibane dume jecha oromo nu fakkate kanu akasi erese galatoma